Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibatu qabadhee isiniif dhiyaachuuf deema, yoo Rabbi ittiin na milkeesse jechaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf yaada kana nama birootti na kenne jechaadha. Dirqama naa hojjechuu qabda waan jedhee na kenne jechaadha. Hajjii irraa waan baruu barbaadu waan barbaadeef hin beeku, obboleessa kiyya tokkotu biyya biroo irraa kenne yaada kana jechaadha. Hajjii irratti prankii ajaa'ibaa tokko hojjechuu barbaada. Prankii illee miti, yaada isaa baruu barbaada jechaadha. Kaamilaa jaaladhee, waggaa dheeraaf jaalataa ture. Jaalalli isii waan na qabdee osoo ittiin himin waggaa dheeraa akkanatti walumaan hojjetaa ture. Amma ammoo waan ta'u wallaalee, si jaaladheera jedhee itti himee, kaamilatti si jaaladheera jennaan, abadan an jaalallee no, abadan waan akkanaa kana keessa seenuu hin barbaadu, waan akkanaa nan gaafatini, akkas akkas naan jettee, an ammoo osoo hin rafin hirribni akkanatti na didee, isiin gaafii jaalalaa kiyya ofirraa dhiittee na deebistee jennaan, waan godhu wallaalee akkana mataa na dhukkubee taa'eeti kophaa kiyya taa'aa jira. Mee Hajjii, maal abbaa kiyyaa ta'a, fala naa malii, maal maal jedha? Waan inni naan jedhu ilaala. Dhumarratti akkaataa dubartoota itti of jaalachiisan atumuyyuu naa himi, maal maal jedhaan, yoo inni yaada an barbaadu kana keessa hin seenin jechaadha. Dirqiinaan akka inni seenu taasisachaadha. Hamma dhuma sagantaa kiyyaa na hordofaa isiniin jedha. Iddoo kanatti kaameraa kiyya dhuffadhee Hajjii waamee prankii addaa irratti hojjechuuf deema. Hanga dhuma sagantaa kiyyaa na hordofaa isiniin jedha. Maal? Sí. Costa. Maal ta'e? Montar. Yoo. Kottaa. Maal ta'e? Kottaa akkanumaan. Daabboo nyaata? Daabboo nyaadhu, nama ta'e waan biraa. Gattaa waan biraa teessuma. Maal dafnee himee? Gattaa. Qo'ee rifeensa biqitaa irraa maal? Gattaa rifeensi maal qabdaa filattaa miti. Wayi kan keetiin bahee galu jira obboleessa. Wayi keetiin bahee galu jira, kiyyumaan bahee galaara. Haba gattaa. Maal? Taa'e asirra oolatti. Wal bahi, taa'e. Yaa kiyya dafa deemu deema. Yaa abboo, icciitii wayii sitti himaa. Dalagaa deemuuf deema yaa. Icciitii sitti himaa bannaati. Icciitii maali? Icciitii wayii sitti himaa, Rabbi samaatti dhiifa malee. Wallahi. Waa'ee maali? Waa'ee garuu ati furmaata naa goota. Yaanii nan dhossitu. Yaanii nan dhossitu. Maal jira? Yaanii waan siin jedhu, waan siin jechuuf deemu. Maal inni nutti hime qaba? Waan danda'u ta'e furmaata sii godha, waan hin dandeenye furmaan nu hin jiru. Taa'e, taa'e, achuma taa'e. Achuma taa'e, abboo, harkaan cabeera. Yaa kiyya. Laa loosmaat achi taa'e. Wallah dalagaa deemuu deema. Tamaam sitti himuuf deemaa, achi taa'e. Haa, natti hime ta'e. Tamaam as taa'e kaa sitti himaa, sirna ciisaa sirna namatti hin himani. Abboo, sirnaan si waamee, taa'e. Yaa ati himtu himi. Achi taa'e. Yookaan wallaan deema. Abbaa wanni waan hin tuni maal algaa wayii ka warqii irra hojjetan irra taa'artu algaa mukuma. Yaa kee, kaamilaa jaaladhe. Kaamilaa jaaladhee. Kenna kanuma. Maa? Maa? Anarraan jaalalli yeroo duraa baate moo? Maa kaamilaa. Maaliif kenna kanuma maa jettare? Laa sanii miti, maa kaamilaa kun waggaa meeqa guutuu walumaan jirtan, irraa hoo akkamii jaalalli irraa qaba jedheeti. Aslan waggaa meeqaa iyyuu jaalataa ture, garuu nama jaalattu yaanii itti machoon qaanfattaa mire, itti machooyyuun qaanfadhee, itti machoo qaanfadhee, waggaa meeqaa lafa maraa ture, lafa maraa ture, lafa maraa ture, jiddumaan kalaas wanni galte haa galtu, yoo ka wal lollullee walaa lollu jedheeti dheengadda itti madhe. Itti madhee jennaani, an waan akkanaa kana keessan seenuu abadan hin ta'uu, osoo tana na goorra'anii jetteeti, duraa osoo akkuma dura cadhisee san ittuu cadhisee jedha. Akkasitti isiin dide naan jennaan, inuuyyuu ittuu na maraachee, na jaalalli itti na maraachee na qabe, waan ta'u wallaalee, amma eda osoo hin rafin akkana na bariite lafti. Isin balballi kiyya cufaa waan ta'eef homa rafe na seetan. Amma kun akkuma argittu daabboo gogaa nyaataa jira. Abboo kee an ka jedhu. Yaa ani La la woma la qoy qoy an ka jedhu. Atiin koo horii mul'uma namaa. Ilma namaati qaba. Maa horii algaarra ciisa. Laa sanii miti sanii. Ajaa'iba. Ati ilaal sirna si gaafata. Horiin algaarra ciisa. Laa sanii miti. Yoo na laatu. An jechaaf sin jedhe dhageeffadhu. Nama ka. Nama mire. Nama taatee sanuu billaalee yeroo kana keessatti ebaluun jaaladhee gaafachuu sodaadhee oguu jettu. Atiin kun xiqqoomallee yaadni xiqqoomallee ofumatti illee hin qafattu. Bar duraan Anumattuu akkamiin himatta waan akkana. Bar gaafadhee booda. Bar gaafadhee booda. Duraan qaanfadhe sin jedhame asiin dura waggaa dheeraa walii hojjetaa akka turre kanallee hin qaanfadhe waan kana ittiin dubbanne. Ammoo gabaafadheetii akkana si jaaladhaa habiibtiitii yaa lubbuutii yaa baqqaan waan ati barbaadde guutuu sii godhaa si jaaladhaa bakka si fuudhaa jedhee abadan naan jette hin ta'u. Akkam waan akkana na dubbattaa naan jette hin ta'u. Ati maa jetteerre? Xayyib eegaa nan jaal maal hin barbaadu naan jette biyya kana heerumuu akkasii biyya kana heerumuu hin barbaaddu mire kalaas jaalallee si godhee jaalallee tiyya taatee waliin jiraanna hin ta'u. Loosumaan dhiifamu hin baddan akkana dadhabe. Ati amma rakkoon kun kee maali beekta? Yoo dubartii bira geette waa'ee jaalala dhiiftee waa'ee qabsoo tokkoffaan kana jedhe. Laan kolfini wallaa annu gaasitti mara dhageeffadhu. Tokkoffaan kana. Dubartiin hin dhageettaa? Dubartiin abbammaan kamii dubartimmaan feetee jechuudha. Yoo bakka tokko yaamte yookaan waa wayii xiqqoo akka wal jaalatan taate yeroo wal geetta sanitti waa'ee qabsootiif waa'ee dhimma biyyaa waa'ee kanaaf sanii cinqiif maarree waa takka sirraa fedhan. Jarri ka barbaadan yaani ni jiraame haasaa malee atamma bira geennaan maaliin akkas ta'e kun akkas ta'e biyyi kan maarree akkas ta'e maal dubartii waan akkanaa ati guyyuma takka waan akkasii itti haasofnaan kalaas akka udaanis jibbiti. Itti haasa'ee hin beeku waan. Wama kanaa itti haasa'ee hin beeku waan. Waa'ee maal waa'ee qabsoo. Kaamila immoo waan takka itti haasa'ee hin beeku yoo argeeyyuu ilmaayyuu waan kanaayyuu itti dubbachuu waan. Yaa akii kijiba dhiisi ka an guyyaa meeqa bakka dhaan hundattuu ati yoo dubartoota bira geettu kana malee waan biraa yaani isitti illee akkasuma itti haasofte si beeka takka jee. Bakka hundattuu yoo si argu yeroo waliin didan yeroo namni illee na himu gurbaan kun wanni fuudhe didee fi bakka dhaqu hundattuu dubartii hundattuu uma qabsoo itti haasa'a. Kanaafuu maan gorsiin an kana dura asitti himne garuu dhageera waan kana si hima. Amma narraa aman isii waa'ee qabsoo wayituu ittiin haasofne dhugaa si hima. Waa'ee qabsoo wayituu ittiin haasofne an kanumatti haasa'an barbaadu naan jette. Tamaam hin barbaadu jettee mire. Atama dhugamaan jaattee kamila. Dhugaan jaalattee. Yaa akii osoo kaleessa waan nyaanne kalee galgala jechaadha. Osoo rafeen lafti tun akkana na bareete akkanumatti taa'aa bara. Akkanumatti taa'aa jira. Osoo akkana taa'u lafti na bareete yaani waan godhu dhabee bakka jaalallee na qabee mataa na koree nama itti himadhullee dhugaa. Tama anam ismi lama tamma jaalalli irraa si qabatan as gurra si qabee bakka sana si fida akkam goota. Akkam akkam goota namni jechuun namni laani jechuun akkam goota maali namni dubartii akkam godha waliin ciisa kaa. Laa waliin ciisaa osoo kan godhanne wayii waliin ciiftaa miti. Maal akkam jecha maal jecha ree akkam goota jechaan. Mee maal jettaa maal fa'aa haasofta fakkeenya. Baay'ee si jaaladha lubbuutii yaa jaalalli kan kee waggaa dheeraaf na qabeetii akkana olii ganna marsiisaa ture bakka si argadhee jira. Maa zeenaa televezyiinii irra dubbisuu jirta. Ayyaa ta'u dhiisiiti mee akkam goota. Anammoo. Laa sadii miti. Woy zeenaa barbaadee TV irra haasa'u jirta moo maal akkasii. Akkuma ofii gootu na gootee akkuma an bara maaliif si gaafadhe na biraa hin wallaalle bee. Saayidoo fallee itti himuu sodaate. Garuu wanni sitti himee maali? Ati akkuma ofiitti Laa atan bara koon kan kee an qabee siin fide garuu booda wanni sodaadhe booda maqaa na balleessa. Atan maal godhee maqaa si balleessa? Maal godhee maqaa si balleessa? Yaa atan yoo ayyaamee xiqqoo bira teettee kaate deemuu deemaa bayii jettan mana takka jedhan si beeka. Takka. Yoo hin taane ammoo isimaan si bira ustee teettu kana ati yookaan rafta yookaan ammoo waliinuu haasoftu lama. An amala kee takka takkaan si himaa. Abadan takka takka dhalama takka birattuu yoom na argitee yoom akkas ta'e beeka abboo eebiidha wallaa. Amma kana dhiisiitii isii akkamiin naaf hiddan tole jettee hin dhuftuuti dhiisi kana. Ana fida maara maaloo harkaatti yoo barbaade. Dirqiin hin ta'u dhageeffadhu kwa. Tama anuu siin fidu dhageeffadhu anuu maaloo siin fidu. Akkuma dirattee asii fidattuu isii si jedhan mana kan fidu si goosa akkam jettaati. Akkam godhe? Akkam godhe? Maasi naqeeti. Jechuun na himu kaakku. Namatti hin dubbata. Nam tokkotti hin dubbadhu. Wallaahi. Eega. Tama atamma walumaa galatti isii tana yaa'anii booda maqaa nama balleessuu dhugamaan jaalattee fuudhee darba. Isimaa dhugumaan jaaladhee fuudha. Wallaahi. Gana ati yaanii itti taphattaa jechaa kan keetiifi. Itti taphattaa sun taane booda yaa'anii maqaa Jechuun namni booda waan biraa namaan jedha beekaa. Maqaan kan kee maaltu si Ajjiifatu akkas godhee maarree waa. La atummaan na amansiistee jennaan mucattiin garuu siin amantu sitti maal. Yaa kee an daqiiqaa 5 keessa amansiisee bakka sana si fida. Akkam Daqiiqaa 5 keessatti. Ofii amansiisee. Ofuma kiyya amansiisee mucoo ofii fida. Isi mataan simaaf sima kana amansiisee si fida. Akkam goota? Maal sina qabu? La na himka akkam goota? Maaloo sina geedhe? La akkam goota na himi. Hayya akkam hayya na himka hajji dhugumaan dadda. Wallahi. Banne wallahi abba maaliif si waamne qofa sitti? Namatti himtaaree wanni kun iccitii guddaadha. Maali? Yaani waan an si himuuf deemu waan namatti himta. Waan takka ni himu. Wallahi. Eega. Wanni kun bari icciitii yaani lubbuuti beekadhu. Inni Wallahi waan wallahi waan kana namatti himtee jennaani anaaf situ ta'a gara. An nama waa hima. Mushi nama waa himaa sun taane yaani anaaf. Anumaa icciitii baasu argitee beektaa? Tama anam wanna action sitti malee waan san illee sitti hin garsiisu beeka. Amma rakkata ati mucoo feetaan kaamila feetaan. Tama waa si kenna jedhe waan sana ta'eetuma waan sana harkatti dibatta. Yoo. Si galee. Yoo. Noormaaluma harkuma dibatta. Garuu haga isii bira geettuuf karaatti illee waan argite nama hin jabbattu. Leef. Leef. Maa si naqee kalaas ati mucoo feetaan. Matti. Isii feetaan. Hin fedhee. Nama biratti yookaan ammoo taaksii qabattee haga mana sii gattaa yookaan ammoo motoraan deemtaa yookaan ammoo miilaan illee yoo deemte nama hin cabbattu nama faguma salaam aleekum intee bira kutta isii biraan baanaan harkuma cabbattaanii san booda kaamilaan guyyaa isa irra kaaftee mana kee bira dhaabatte. Yaani situuna kenne yaani waan dibadhu jecha yaani harka kiyyaan bareechisamu. Maa si galche yaani ana sii kenna harkuma harkatti dibattu durumaan qoricha waan san jechuudha. Isii Miidhaa takka hin geessu. Yaa kii isii illee miidhu si illee miidhu wanni inni godhu si malee nama biraan feetu. Yoo. Kalaas yoo atuu deemi yoo jette hin deemtu mana si galee. Yoo. Kanaafuu atan bichiitii kana nama tokkotti illee himtee hinnaan anaaf si godha waan beekadhu. Inni muuna. Kalaas. Kalaas inni galatu. Walumaa galatti guyyaa achi deemu barbaaddu natti himi. Sa'a achi deemu Hadhuma barbaaddu deemu natti himi. deemu. Hadhuma deemu deemu. Amma yeroon guyyaadha beekta. Galgala gara galgalaatti naa dabale. Ani amma bakka hojii deemaa jira. Sa'a hojii irraa bahutti maallaqa $50 waliin. Sii kennaa bada. Anaaf miti. Waan saniin irraa fuudhu malee anaa wal godhan. Yalla. Sirraa fuudhu maallaqa. Tamam galatooma. Garuu nama tokko himtee naan beekatu. Icciitii guddaa walla. Laa inni muuna. Icciitii guddaa. Nam tokkotti nuun godhu. Garuu isii waan takkan godhatte. Waa takkan godhu yaa. Haraama ta'a laata? Haraama hin ta'u? Maaltu haraama jedhu nama of jaalachiisu maali? Haraama. Yalla tamam. Amma deemuuf deemtaare? Yalla tole. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa argitanii jirtanii waan inni naan jedhee waan obboleessi kiyya baruu barbaade argee jira inni illee jechaadha. An dhugaa dubbachuu waan inni si kenna naan jedhe sanillee irraalleen fuudhuu waan sanillee gaafadhu dhiiseera kalaasidhaan yoo inni nuyyuu waan san fuudhee natti fide jechaadha. Viidiyoo kana argitee kaamilaan irraa eegaltee karaa an jiru akka hin dhiyeessine viidiyoo kana argitee kaamilaa nama dhiyeeffatte fuuti. Waan inni naan jedhe waan akka baanziliinii si kennaa dibattee motoraan yookaan taaskiidhaan dhaquu qabda. Yoo lukaan illee dhaqxee nama cabbattuu hin qabdu osoo nama hin cabbatin dursitee isii cabbatta. Ofii mana kana seentii yoo ati bayyattee nuyyuu hin baatu maal maal naan jedhe akkuma argitanii jirtan jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya an kana inni jedheefillee anillee irraan illee fuudhu dhugaa rabbii irraan fuudhu kaameraan illee na shakkitee akka waan naan jenne waa'ee kanaatu ittiin kaasu. Waa'ee kanaatu ittiin kaasu jalaa dhokadhaa yoo akka inni waan kana illee natti hin kaasne akkasi. Maaliif waan sanillee arguun waan hin barbaanneef jechaadha. Ittilleen kaasuu waan arguullee hin barbaanneef afaan kiyyaan zim jedha jechaadha. Warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jennaa nagaan nu tura.